Uummata kana wallahi mucaa qabsaawaa cimaadhaan isiniin dhaggeeffadha isinitti hima. Akkasitti wal dandaqa. Akkasitti wal dandaqa. Gosh qatta digiif. Wallahi dhaggeeffadha nama sammuu xiqqaa. Dhagaa qoy wajjin dhageenya ka wajjin dhageenya gifti qola naqi waan irraa dhabdee sarraa argatte dhugaa qabda baay'ee dhugaa qabda baay'ee tokko yeroo tokko sitti faran ani qabsoo keessa man jiru qabsaa'etti atutti himime dhugaa qabda bargetu ittimi uummatatti. Dhaggeeffadha. Aran dhageenya. Bika gartaniiti jechuun jajjabeessaa dhugaa fooloo godhaadha. Nama dandeettii qabu sanumaafuu jaala qabsooti saayiba kiyya bika gartanii jajjabeessaan yookiin uummata kiyya. Kunoo dhaammatti. Ati maal taate koyya? Jaalalli dhaammate kunoo irraa waadhaa. Wallahi maal taa jiraachuu wallahi na boqochiisaa jirtan dee. Jaalalli dhaammate Oromoo owwaadhu jala. Owwaadhu jala Oromoo. Astaghfirullah. Wallahi wabillahi. Mucaa saayu. Wallahi. Obboleessa kiyya Oromoo wallahi nama waliin qabsoo kanaa su'eena godhu jirtan diyaara taragaaggaadha. Maal taata? Owwaadhu jaalalatu dhaammate. Bakka argattanitti jajjabeessaa. Kan keenyaa'u qashti. Nuti immoo qasqas jechaa moottaa manaa dhufna kaa. Wayyuu. Okay, ka'e adda babi. Maalidha? Callisuu burqaa jee wallisiif ka'e. Ka'e wallisiif. Maal jedhee wallisu? Callisuu burqaa jechaa wallista. Ka'e sadaqaa isa gaddaa. Arana weellisaa fi yeroon kan saati. Isatu baala gizeedhamu. Keenya darbeeroon. Innis immoo gaafa immoo tashaala dhufeen taqayyarannis. Amma yeroo isaa weellisu namni. Amma yeroo isaa darbutti immoo isaaf weellisnamu. Wayyuu achiin boodamoo safaana dhaabbanneetu nama sadaffaa sanaaf immoo weellisna. Wayyuu. Yaa obboleessa kiyya maqaa na balleessu jirtu. Wallahi maqaa na balleessinaa maal kiyya jaan. Haadhoo koo callisuu burqaa koo rabbiitu darajaa kana sii kenne siifa weellisa. Rabbiitu darajaa kana sii kenne haadhoo koo. Rabbiitu darajaa kana sii kenne. Callisuu burqaa ela abaatu mala ela gadaatu mala ela gadaatu mala. Callisuu burqaa ela gadaatu mala. Rabbiitu darajaa kana sii kenne. Rabbiitu alamii kana ji'a tokko immoo akkas qabda sirriitti itti tattaqami gooftaa ko. Yoo baay'ee jala. Wallahi maqaa na balleessaa jirtu. Qoy siifan jaja callisuu burqaa. Callisuu burqaa ko. Baala gizee ko. Situ baala gizee dhammaadhoo ko. Rabbiitu darajaa kana sii kenne. Itti tattaqami. Wallahi ajaa'iba qabdan. Hedduun ajaa'ibdanii jirtan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ara nutiyyuu rabbiitu darajaa namaa kenna. Ne bargi ba. Fooloo godhin ishee barsiisa. Nama jabaadha. Eenyuhan? Callisuu burqaa. Aha yeroo inni immoo yeroo taraansaa sirbu wajjin akka sirbinuuf ammasitti wajjin safana talamaamman. Sirba talamaamman walitti nu barsiisi. Wallahi hojii keenya maqaa na balleessin hayi. Asirii jettee waaqni kun wal nu barsiisi.
Ammaan walumaan sirba shaakalla walumaan. የሰርግሽ ዕለት ጥሪው ደርሶኛል አመስግኛለሁ። እኔን ሲገታ ምን አደርጋለሁ እችለዋለሁ ሲከዘል ሲደሰት jallisin maaluma wallahi የሰርግሽ ዕለት ጥሪው ደርሶኛል rabbiin isin geessu. inni qaxxaayi immoo eenyudha maqaan isaas gimmiti isaa nutti gimmitiidhaan nutti eenyudha maqaan isaa inni sadaffaa kan isaas ammuman tagalaagala maqaan isaa gashee eenyudha warra kooma ana waan asin je warra koomantii si barreessee gizeen bikka deemu warra jala deeme qabsoo kiyya ilaalu jiru isaan magaafa dura isaan maa siimee ammallee ay gimmitiidhaan inni sadaffaa ቀጣይ ደረጃን ኩን ረቢ ደረጃ ቀለኝፍ ከነ ቀጣይ ሲበሬሰኒ ጋፈ ዲሳን ወይ አጃኢባ መልካሙ ተበጀኒስ ጅራኒ ሲላፈ ያሚናል በቃ ሲር በመዛወልስ ያሰርግሽ ሶላኔ Gafachi daketi amane gadna nanane nane solane gafachi daketi nagone nanina ati solane dashima aye mati fakata ju Jaalu kottu gudii kee dhaga'e giiftii qabu. Kottu gudii dhageessar. Jiga fiijii qabne maaki. Ani daa eddan ari'amee tureera daa. laa ilaaha illallah muhammad yaa obboleessa kiyya rabbi si araara. Akkas jettee na shawwadde waggaa meeqa rabbi naan jette ni dhugaa seen. Ani ari'ame barjaalu ko wattappindetta waan baay'ee appindi. Ani ari'ame. Solane. Mi ayyiteen ki qoy mee asli ilaallaa yoo dhufe. Laalimi. Dhufuu qaba. Beekachuu qabu. Daallu bareedduu akkam nagaa fayyaadha. Ni jira? Hin jiru bilbiliif. Hattuun waggan yeroo rifattu argeen beeku jedhe isaan dhugaa qabda barhinnaati barani maqaa isaa yeroo wamma Raajuu miskiina rabbi foon haadha ko raajuu kuba Yesuus. Ani garuu otoo raajuu ta'uu baadhee nama raajuu ta'etti nani naafa foon haadha ko. Ani otoo raajuu ta'uu baadhee nama raajuu ta'etti waan hin calluma jedhee taa'ee naafu natti fakkaata. Miskiina rabbi. Ani hoolaadha. Hoola. Ana maan beeku. Dubbiin qaata dhumte. Ano maan beeku. Foonaan miskiina rabbi. Ati amma namni ko anis qoy asaa miti sila. Kijiba guddaa eegamte dhuga. Safuunaan jetta. Dhaggeeffadhu kijiba guddaa kana eessaa fiddan sila. Ara kijiba
ummata kana faana walumaan gudee argine bar. Maa akkas naata shimaa ani sirreebu bar. Wallahi numa bijibte. Maa akkas naata. Foonaadha bakka taate. Sanii miti way ajaa'iba. Arallee yeroo bakkaan sababu. Wallahi numa kijibte wallahi. Leenci. Akkuma. No. Ambari. Isa barreessan jeeter maqaa akkamitti inni bikata waan kana irratti jechuun waan akkamitti barreeffame jeetere ajaa'iba ta'e natti na ajaa'ibe barsaniif. Akkasi ati bar waanuma leenci beela'ee tokko si nyaachuuf dhufe fakkaatti yeroo maqaa isaa waamu. Wallahi raachu ima kijibde annama kijibun jaali wallahi kijibi la ilaha illallah kijibun. Jaalu maakii na ariite jettee gara koo dhufuu feete maraatii maaliin qabaa miti jaalu ko mayeejaa biraa maalan qabaa miti habsuma mayeejaan godha anis immoostii na yaala kaammoo anis ati qoy fayyaa nageemaa maraatte mucaan maal ta'e maali nyaata qopheetti jaalu. Jaaluunis na kaadde kuno. Jaaluunis na kaadde. Maqaan hin balleessin. Jaaluunis na kaadde ante. Har'a hundumaa na kaada maalan godhe koyi. Jaaluunis nyaata kottu. Maallas dubartoonni duruu akkas waan barbaadan akka argamaa argatanitti. Akka maastikaa maxxanxanii. Yeroo xaamii godhumu nagartan tu ettanii akka shankoora. Ajaa'iba qabdi. Wallahi ummata maaltu akkana kiji aboo bilisiginaa maaltu waa'ee dubartoota sirriitti beeka dubartoonni si jamar akkas akka shankoora maxxaxanii gaaf. Amma mucaan hin jiru bika mucaan hin jirretti mucaa cicciruun kun bareedaan itti fakkaatu. Si dab maqaasaa yeroo kudhan sitti waamne si dabba dhiifama giiftii ko si jalaa wannoo goone miti. Dhiifama si jalaanti ni goone mucaa. Way ajaa'iba. Wallahi laazima waan akkanaa kana hin jaalladhu laafachu. Wiseetoች. Maali nati. Engaddamoo stoorii goote. Wayne ani beeku barani hoolaadha bar hoolaa. Mikaayilaa ko raachuun kee machaawachaa ta'e Mikaayilaa ko raachuun kee machaawachaa ta'e. Mucaa hidhaa namni hidhuu dandeessan. Indi. Gammee bara gudii dhageenyatti. Namni amma sa'a kana keessatti itti dhiyaatan yoo jiraattan hidhaa. Haimaanti. Gammee ko gowwaan kee hoolaan kee machaawachaa ta'e gammee ko. Dubbiin akkaati yaaddutti. Aboon nama seenu hundatti himuu jirta bakka asii gaafa. Kana Oromoo guutuuttan hima. Bor OBN irrattan dhiyaata. Eessatti na gaafatan waa'ee kee. Mansuur faana tasnaannoo moo intini maakii faana tasnaannan. Yaada jijjiireeraan jedha deeme. Yaada jijjiireera Mansuur koo faana Faransaayiin deemaan jedha. Deema gana boru. Interview irra deemeen yaada koo jijjiireeran Mansuur koo faana shittoo koo na sannasa. Mansuur koo faana shittoo koo na sannasa. Gammee koo dhiisii raachuun kee machaawachaa taate gammee koo. Foonaa dhaqu garmaamu tola. Ati amma waan nuti siin jeen deemta laa hawla walaa. Akkana yoo haati fakkaara. Anatu balleesse dura Faransaay deemeen Mansuur koo faana shittoo koo na sannasuun qaba ture si jammar. Balleessaan guddaa kan kun. Faransaay dhiiseen bishooftuu si faana akaayillee. Sirrii hin jiru. Ara dhiise ani bishooftuutti si faana akaayillee nyaatan jaalalaa. Akaayillee nyaatan jaalalaa waan gaariidha. Akaayillee nyaatan.
akaayillee nyaatanii oolan jaalalli jiraannaan gaadhaan jedhani goowwan hoolaan Maalo haadho koo ifin arrabsin. waatu jedhama. Gammee qoosuma burqaa simmitaamuu maal jedhamu san isa galgala wajjin ta'anii siyaasa tanan sana bara. Isuma bar foonaadha gosa isa kitaaba isaanii dubbisa ta'anii laayif irratti kitaaba isaanii dubbisa. Isuma gammee ko. Beekuu qaba gammeen obboleessa koo hangafaati. Wanta deemaa jiru beekuu qaba. Isuma gammee ko. Sagaleen isaa bareedaan wayne gowwaa ko raachuu ko. Wallahi wabila laayif kan isiin ba. Haa mucaasi raachuu ko. Sagaleen isaa bareedaan jette guyyaa tuqanii qalbii namni akkanatti jiru maal milikkita barnatti agarsiistetti isheen anumatu naqa'uu dadhabe dhugumayyoo ani hoolaadha foonaadha milikkita agarsiiste bara solani gaafa hidhaqee mana turree nagaafee nakamataaree solani gaafa hidhaqee isa bar ni jirtanii ana bira mo isa bira min barreessa okay maaf natti bilbilta enyu asta wallahi wabillahi ada badmo amma asuma ummata funduratti natti amma galal amma ummata funduratti natti imbarba ummata funduratti natti ara ummata funduratti natti ummata funduratti matu wani keessatti maal ta'a kun otoo waraqee ta'e arra ሚስት ግናት ውዴ አረ ምን ሚስት ነች አረ የሰው ሚስት ነች ኦሮሞ ፎን ሃደቁ አመና ቢልቢልቴ ፎን ሃደቁ ናስፈራራርቲ ሲነጀሰና እንጂ ፎን ሃደቁ የዋቶ ሃቲ ኮድ ወይቱ ናዱ ቶሮ አመና ቢልቢልቴ ሲነጀሰና እንጂ ፎን ሃደቁ አኒ ኡመተኮ ዋነን ሶቡን ቀቡ በቃ ዋንታ ኡመተኮራ አደተ ይቀቡ ግልጽ ኡመተ ፉንዱረት ነቲ ummata funduratti natti himti waan natti maanaas Yesuus maanaas fararraatti dhugaa dubbachuun sijjammar edda duraatti duraa kaasee dhugaa dubbachuun nama ajjeesiisa ani ummata kootti dhugaa dubbadheen doo gammee ko firi maal jette gammee ko ummata kootti dhugaa dubbadheen doo yoon du'es sin ajjeesa itti mangistiidha moo Koi mangisti da namichi. Adiyo akana tadi stop. Manas fararra ture. Indis na kayo tawa. Dubachu yudis na tanan indis. Wayo jani malti bojer. Sinajjesa nan jette foona akkuman kaasen abeet jennan sinajjesa. Bro, balbala cuftetta. Oh, balisa yung mahal na si stop, bro. Awara. Asli dhufee jira asli galchiname. Bishaan mallagaan otoo garaan gubatu bishaan sigaan maalidha?
Utti Ayilaandii tokko naaf fidee haadhoon qoddoo sana. Har'a taarikii fakkaataa Utti Ayilaandii lama fixne Oromoo ko. Taarikii faataa kun fidee haadhoon garaa koo gubate. Ayilaandii kan biraa jira bishaan. Fixuun koo naaf gittee dhuftaa. Aboo uummata mucaan kijibu jiraati maal taatanii isin ndee annama ilma Oromoo akkana godhu miti hoo. Namni sagalee xiqqaa duraan dhagahamu yoon iyyee malee. Maqaa Oromummaatiin meeqan keenyatu du'e jedha. Asli fiti. Machooftuu kennu. Machaa'ee miti. Maqaa malee maqaa naan baasinaan hin machoofu. Hin jiru baraasiliin. Hin jiru? Okay, dhiisee ergayya. Solani, kaavachi nageeti. Dhuftee saa mijoon. Game ላይ ነው። ኦኬ ጌም ላይ ነው። አንድ ሰው ትጨምሪያለሽ? ስታክ አድርገው ነው ወይስ አንድ ሰው ጨምሪ። ማኪ አለች ይሙላችሁ ራችሁ ለምን ራችሁ እንዴ ወይኔ እናቴ ኢላላሙስ ነንዲስ ሞ በቃ እንደዚህ ምንድነው እንደዚህ ተሽከረከረ ነው ራጁ አይታየም። ቆይሽ እንደገና አክሴፕት አድርግ። እንዴት እየተሽከረከረ ነው? ምንም አይታይም። ወዴት ነው የሚሽከረከረው? የኔ እናት ውጪና ተመለሺ። ያሽከረከረብሽ አይደልሽም? ሃይ ተሽከረከረሽ ድርተጃን ያበለሽ amma obboleessa kiyya jechuu dandeessa mirga kee. Bakka dhiisii qabadhu. Solani, gaafachi dhaqee solani. Asliin dhufee jira jechaa jira natti fakkaata. Ay, burqaa callisu. Akkana mucaa callisiiste. Ay, akkuma maqaa isaas. Ani baguma uummanni koo dhugaa jirtu naaf bare. Inni kan biraa tirfi. Namu irraanfachuun salphaadha. Ani uummanni koo baguma dhugaa jirtu naaf bare. Siqaayii koo dammoo mucaa maal jedhee tattaallalee mucaan qabsoo jaalatti bare. Karaa qabsootti dhufte. Waan ani hin qabne.
ፊት Eesiin maalidha sayyuu natti saattabse natti as fararraatama. Wayyaaniin amma waggaa meeqa haayiliidhaan deemtee macarashaa irratti maqaalee galtee teesse. Maaf natti bilbilta maali? Istaakii godhe isheetu bilbile. Ishee ammas istaakkan godhe isheetu bilbile. Wanti qobaatti natti mutuun qabdu uummatatti fuulduratti uummata anis jamar wanta uummata korraa dhokatee hin qabu. Dhugaa jirtu uummata wajjin walumaan naqqaane baay'isee qobaa koon naqqaane. Otoo nama qobaa koo ta'e uummanni na nama nu bara. Yeroo rifattus yeroo maqaa sabamu itti yeroo rifatu uummata targiyaana jira. Akkuma maqaan sabame uummata waluma wajjin abdii. karaa manni abbaa gadaa eessa? Mucaan immoo gobazummaansaa maqaa yeroo baafatu itti beekante. Sooratti tiya. Wallaahi wabillahi hin bilbilleeffama. Kijiba isaa laala amma waan jiru dhufe. Qusaa laalaani. Maqaa na balleessaa jiranii. Eessa kuti amma dhugaani kijiba Oromoo ni beeytaniimi hedduu kijibu jira. Warri koomantii immoo maaluma rabbii isin godhe yaabu. Laa ilaaha hawla walaa quwwata. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qoosa jira. Eessa jira silaa callisuun yaamaan hime. አይዞሽ ገለቴ ችግር የለውም። ኧረ ምን ችግር አለው? ማን ረኮ ገበሬ